Fayyoon hin diddee jechuudha manatti galuu kaleessa nan gala naan jettee turte sin geessa naan jennaan eshii meetii fideen dhufaa meetii fideetanii dhufee wajjin gallaa naan jettee jechuudha gaafa narraa deemtee jettu hin didde jechuudha hin galuu hin barbaadu an silayyuu karaan ittiin sirkaa ba'u dhabeeti naan jette jechuudha sagalee ishee waraabeen jira. Galgala kanallee fiigee dhaqee ijoollee ilaaleetan deebi'e jechuudha. Garuu immoo viidiyoo waraaba jedhee naaf jechuu didee jechuudha. Maaliif jennaan nama nama hubachuu dhaqee ijoollee hubachuu dhaqee maal jedheetan viidiyoo waraabadhee dubbisee deebi'e jechuudha. Ijoolleen baay'ee tokko hubamtee jirti. Fayyo adaraa yoo viidiyoo kana hin dhaggeeffatta ta'e yoo viidiyoo kana hin argita ta'e shabakaa qabda. Sirka jira shabakaanii. Ijoollee keetiif jedhii deebi'i manatti. Innillee kottuu deebi'i siin jedheetu si kadhachuuttira viidiyoo irrattis dubbateera. Anaanis immoo adaraa itti himi naan jedhe. Ittiin dubbadhu lammataa. Meetii fiddee dhuftee haa galtu haa deebitu manatti. Lammata ittiin dubbadhu jedhe waan ta'eef sagalee sii qabeera kottu. Sitti meerasi kottu. Ijoolleen isaa dhaga'ani. Maatiin keesi hordoftooti keesi haa dhaga'ani. Kottuuti ijoollee keetti gali. Akkasi viidiyootu gidduutti na duraa citee jennaan dippilikeetii godhe. Dhugaa dubbachuufi wanti iseerra ga'e wanti abbaan kakuu isee godhe baay'ee nama gaddisiisa. Baay'eetu namatti dhaga'ama jechuudha. Hundi keessaniyyuu warroonni ishee hordoftanii warroonni ishee ilaaltanii viidiyoo ishee argitanii bifa viidiyootiin gadhiisaa turte jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Wanta namarra hin ga'inidha wanti isheerra ga'uu jechuudha yeroo ammaa kanatti. Sababa kanaatiif kan isheen amma kana hundaayyuu ijoollee ishee gattee ijoollee isheetiif immoo garaa kutattee jechuudha. Osoon du'eeyyuu inuma jiraatti miti ijoolleen jette dhugaa rabbii osoon du'ee inuma jiraatti miti jette sababa kanaati kan ishee abdii kutachiise jechuudha haga biddeenni haga gombis gundoon biddeenaa jechuudha qadaadamutti lakkaa'ee kennuufitti ga'ee jechuudha viidiyoo keessatti qofaa miti waa baay'ee waa baay'eetu natti himtee jechuudha wanta inni gochaa jiru wanta inni ishee godhe jechuudha. Kana hundaa natti haasofte sagalee ishee waraabee jira yookiin dhumarratti isinii maxxansuu hin danda'a jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Garuu immoo haa ta'u maal godhure ijoolleedhaaf obsu. Kan jiraattuuf addunyaa kanarra dhala keetiif miti. Kan itti hojjettuuf immoo dhala keetiif miti. Biruma teessee akkuma taate taatee jechuudha. Baqa fooliin haadhaayyuu qoricha. Yooma ijoollee ishee bira teessee fooliin haadhaayyuu qorichaa jechuudha. Ammatuma waa gochuufi baatteema mataama isheeyyuu qaqqabatteefiyyuu ga'aadhaa jechuudha dhugaa rabbii. Hin beektu warree waa'ee haadhaa warroonni ilmoo qabdan hin beektu. Warroonni hin heerumin jirtan ijoolleen shamaraa immoo waan haati keessan isinii taatu hin beektu jechuudha. Kanaafi ani kottu galii wanti bade sitti haa badu waan fedheyyuu haa godhu waan godheyyuu haa godhuuti kottu galii hin jedheen inni siluma harka na keessa na galfachuudhaaf sobeen maayee goomsee fidee natti araaramee jette. Ganaa waa baay'ee gochuufi na doorsisaa baay'ee na hacuucaa jette. Ani akkan inni viidiyoo irratti gad dhiisu waa xiqqoodha. Kanin viidiyoo waraabu waa xiqqoodha garuu wanti inni na godhu viidiyoon alatti waa baay'eetu jira jette. Kanaafan ijoollee koo buuse malee jaalladheeti miti. Kanaafan hin galu jedhe jette jechuudha. Baay'ee ulfaata baay'ee tokko jechuudha yeroo ammaa kanatti baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Ijoolleen isheen amma bakka baay'ee yuuyyaanii jiru baay'ee natti gammadan jechuudha gaafa naqu. Viidiyoo waraabadhe eger immoo viidiyoo waraabbachuu dhuftee naan jedha jechuudha. Namuma faayidaadhaaf deemu namuma waa barbaadee deemu ijoolleedhaaf illee hin dhanne viidiyoo barbaaddacha dhaqee viidiyoo waraabbachuu dhufte narraa ijoollee koo viidiyoo waraabdi naan jedha dheetanii akkanumatti dubbisee ilaaleetanii waan isaan keessa jiran hubadheetan dhufee jechuudha. Bakka baay'ee yuuyya'anii jiru. Baay'ee tokko rakkisa naaf inni. Baay'ee humnaa olitti rakkisuutti jira jechuudha. Dhugaa rabbii. Innumtiyyuu kana gaabbee haa galtu. Ani wanti tokko ittiin dubbadhu barbaadde ijoolleetti haa galtu. Ani nan deema mana gadhiiseef yoon barbaade jedhe. Yoon barbaade mana gadhiiseef hin deema ishee dhumta haa galtuuti. Adaraa kadhadhuu sossobi waan isheen jettu natti himii naan jedhe. Itti qabeen jira sagalee. Haa dhaggeeffattu irra galtee jechuudha. Baay'ee ulfaata dhugaa rabbii hedduu tokko namatti dhaga'ama. Garaan na gubate dhugaa rabbii. Hin didde bakka na jirtu natti himu silaa dhaqeen fuudha. Na bira immoo kottuu hin jedheen. Addanoo namni hin jiru. Ijoollee biichaa jira. Kan itti deemteef maalee jennaani. Ijoollee naannoo keenya bira naqee naan jette. Nama naannoo bira naqee naan jette. Hedduu ulfaata ijoollee keenya dhugaa rabbii. Baay'ee tokko ulfaata du'aa'ii godhaa fi akka amantaa keessaniitti kadhadhaaf jechuudha mucattii kana dhugaa rabbi baay'ee siqaa'ee nyaatte wanti godhamu hin jiru. Bakka du'aa'ima godhaa fi rabbiin kadhadhaa fi bakka kan furmaata namaa kennu ilma namaa osoo hin taane rabbumaadha. Baay'ee qoramti. Baay'ee gubatte jechuudha dhugaa rabbii. Gubattuudha bakka argiimeetiin dhufteeti kaaste nagaan qabdu. Bakka karaa yoo karaa tokko har'a nagaa godhadhettee bor immoo dubbiidha jechuudha. Bakka jireenya birrannaa jireenya sodaati kan isheen jiraattu jechuudha. Baay'ee dhugaan kolfitee taphatti. Garuu garaan ishee keessi madaadha. Garaan ishee keessi dhukkubsataadha. Du'aayii godhaa fi baay'ee ulfaata dhugaa rabbi. Waan tokko du'aayii malee wanta furmaata ilmi namaa furmaata gochuu hin danda'u jechuudha. Abshaalummaa caala abboo koon afaan qaba. An sana kana hin jedhu. Rabbiin ijoollee isheetti ol haa deebisu. Ijoollee isheetti rabbiin walitti isaan haa naannessu malee. Ijoolleen haadha malee hin jiraattu. Ijoolleen haadha malee hin guddattu. Isheen dhimma ishee guddatti. Warri biyya rabaa gatee deemeyyuu hin jira jetti. Bakka kan hunda obsa fixatte. Hin obsiti. Baay'ee obsiti. Obsa fixatteeti kan isheen naafii xiqqaa mucaa kana harma hoosifti waan isin dhibu. Harma hoosifti. Kana kan garaa nama nyaatu harma hoosiftu rakkannaani. Kan isheen aartee deemtee jechuudha malee jaallattee miti. Hundaafuu rabbiin walitti isaan haa deebisu du'aa'ii godhaafi malee waan tokko waan jennu tokkollee hin qabnu. Anis amma danda'amaa ta'etti nan kadhadha innillee hin dubbadhu. Isin jedhu lammata nan balleessee naan jedhe. Balleesseen jira waan ta'eef ana haga haga amma amma kana fagaattee deemte natti hin fakkaannedhe. Bakka waan bisee ijoollee isheerraa guyyaa tokko bultee fagaattu iyyuu natti hin fakkaanne bakka an ofumaa afaatti na dhufee innaan waan akkana akkanaa godhe malee ani amma na kana ijoollee isarraa fagaatti hin seeneedhe. Hundaafuu baay'ee ulfaata dhugaa. Baay'ee baay'ee tokko ulfaata. Haal baqa dhugaa jireenya nama jibbisiisa baay'ee. Rakkoodha dhugaa rakkoo guddaadha.